Afrika ti ergaman adda Amerika ambasadar Mike Hammer rawi fojirra olma waligal tenagarati hoganto taulano tigray wali mariachuf makale galan ambasadar Mike Hammer turti makale ti dimotarawi waligal tenaga humnota maraf warana irtrak abiye tigray ke sabatu lamile bukanke ti debisofi tigray warana manchate debisani ijarurati president tigray obogeta choradda wali mariachajru Ambassador Mike Hammer lammilehum nota weerton keethanirra bukan bufata bukatto tamagaletti argaman dawwatus jedamejram jille Mike Hammer indurfamu keessa Ethiopia ambassador America Tracy Jacobsen kan argaman yotawum waita bufata tiyara alula abbanagga gahan president geta choraddaf anga onni olano bakichatte argamun timanna ho agodanif jirum ambassador Mike Hammer tibana Ethiopia af Djibouti dawwatu ithani niyadatam Odu Kenya iti anutin sababa waranat igat angalasa wa gota lama olif tigray kesa ti adem tifamin Ummatichi gaga aman umama fi hawasuma olano dabarsa kature gadet esitun sura simina borat ibsi tejirtim Gadet esitun kun imalagara tigray ti tatistin rakwama ummaticha dabarsim Bifa filmitin hawasa dunyaf agarti sufo jicha akaturte akajirtus ibsi tejirtim Binyam gadisa wang ende fatikabam Waranat igarangalasa waggala maulif tigray kisat gagge fomaturin lubbul la mile kumota ribota tilakamu akkabalat kanar cheyoto la mile miliona tatilakama namo kejrenya sanihu arra akkabukan ragali nimulisu Warana kananis umnoni warana irtrafi attoni nanno amara hadolifi dubatota tigrayrati gudeddi akkamisha warana tifedamun sena gurracha jarra kana galmisani tichiru Gagamni namo mafia wasuma umata tigrayrati mdate kanjechotan ipsamu akka intani yero addaddati kan ipsama jiruyoto Gazet istun sura simina borazaj amtufi dimota warana bukati fi dimota mirgota namo marato jechumbe kamtu gara tigrayrati malun gagama mudate tajjabu dandese jirti Gazet istun kuna kajeteti jalkabarati imahonge fi belarati tiyefachuno jechuf hakaror fatani yumale hali ummani tigray kesa jiru yade kenya kajijirunu taise jira jeteti jirti. I didn't have expectations. I mean, I decided to travel and to see what is going on there. And our work. Jalkaba irrati, gara tigray demuf, yero murte sine, imma belafi, goginsa irrati hojje chufture. Garu, haat ulifi, dubarto di gudedaman, walin, yero hasof nuti, yada kenya, batlesun, imma gudeddi akkame shawaranati, fayyadamu irrati hojje chuf murte sine. Halli ummati cha kesa jirum, baye ulfata fi, kannamati, laghamu dam. Senan lam mile kanas, midiale irrati, ibsamu kabam. Sababni isas, halli kesa turan, haka kabe sadam. Appear in all the medias because it's very unfair the situation. Ummani tigray waan hunda saadhabee jiru tasabdii kutachuu kan hin yaadnedha kan jette simiinaan gaagaamni ummaticha irratti dhaqqabee ulfaataadha jettee jirti. The people of Tigray is amazing. Ummanni Tigray baay'ee ajaa'ibodha. Nyaataa fi bakka jireenyaa jira osoo hin qabaatin fuula isaanii irratti abdiin hin mul'ata. An keessummaa taa'ee bakka qubannaa buqqaattootaa yeroon daawwachaa tureetti seenaa isaanii amanamaan naaf qodaa turan. Waan hunda isaanii dhabanii jiru. Mana isaanii hojii isaanii ijoollee isaanii beelaan dhumanii jiru nyaata hin qaban ummanni kun gidiramaa jira garuu abdii osoo hin kutatiin hanga dhumaatti qabsaa'uuf qophii turan kun baay'ee nama ajaa'ibsisa. These people are suffering but they continue to raising their hands and they say okay I am here I will fight and for me this was amazing. Kayun dawanna gari simina borazan taisfame kon sena gurracha sababa warana ummata tigrayrati akkabeen awaasa addunyaaf ibsu yoo ta'u kanneen keessaa sena buqqaatota muraasa gama fuula tiwiitarii ishee irratti qooduu dandeessee jirti seenaawwan kanneen keessaa seenaan gideena gabra sillaasee baay'ee nama gaddisiisaa jetti. This was a lady that we met in Aksum in an IDP center. Isheen kun bakka qubannaa Aksumitti kan argamtu yoo taatu bakka qullaa kana keessatti yeroo hamaa dabarsaa akka jirtu naaf ibsiteetti. Yeroo ammaa kanatti waan tokkollee hin qabdu abbaa manaa ishee Sudaan akka jiru himuun garuu lubbuun jiraachuu fi lubbuun jiraachuu dhabuu isaa quba hin qabdu. Sababa nyaataa gahaa argachaa waan hin jirreef daa'imman ishee waggaa lama daagmaawii jedhamuuf harmi ishee mirgeessuu hin dandeenye.
yeroo waraanni gaggeeffamaa turetti ishee fi namoota biroo waliin hidhamuu ishee himuun sababni hidhamuu ishee ammoo tagaaruu ta'uu ishee qofadha. And the reason was she is from Tigray. Gaagaama uummata Tigraay irratti dhaqqabee fi balaa dubartootaaf daa'imman irratti dhaqqabe bifa fiilmiin hawaasa addunyaaf dhiyeessuuf hojjetamaa akka jiru gaazexeessituun Simiina Boorazaa itti dabaluun ibsiteeti jirti. Well, the film, I think that the film will be very painful because Filmiin qopheessuuf jennee baay'ee kan nama gaddisiisudha. Akkuma suuraan ilaalamu osoo hin taane viidiyoon yeroo hojjetamu rakkoolee mudatanii fi sagalee namootaa rakkoo kana dabarsan waan dhaga'amuuf filmiin dalagamu hawaasa addunyaa akka rifachiisu beekamaadha. Filmiin kun kan xiyyeeffatu dhimma beelaa fi gogiinsa haa ta'uyyuu malee gaga'ama Tigraay mul'isuuf ciminaan ni hojjenna. Yeroo xumuramu gama miidiyaaleen ifanii taasisna. So we are working hard to have this film soon, and when we have some news, of course, I will publish in my Twitter. Waraanni Tigraay irratti baname hojjettoota korporeeshinii misooma paarkiiwwan industirii Tigraay keessa turan rakkoo hawaas dinagdee qaqqabsiisu isaa itti aanaan hojii gaggeessa. Korporeeshinii misooma paarkiiwwan industirii Tigraay obbo Zeelaalam Nagus dubbatanii jiru. Kanaaf hawaasni addunyaas ta'ee qaamonni dhimmi kun isaanii lallatu hundi furmaata hatattamaa itti kennuun hojjechuu qabu jedhanii jiru. Birhaanuu Haddush. Waraanni uummata Tigraay irratti banamee fi labsame mancaatii fi barbadaa'insa cimaa akka qaqqabsise gabaasaalee keenya garaa garaatiin gabaasaa dhufuun keenyas ni yaadatama. Akkuma gabaasa keenya kanaan duraa ibsamaa dhufetti yeroo waraanni kun Tigraay irratti adeemsifamu warshaalee fi industiriiwwan Tigraay irratti midhaan cimaas qaqqabuu danda'ee jira. Warshaaleen fi waldaaleen xixiqqoo magaalota Tigraay garaa garaa keessatti argaman waraanni kun banamuun dura dargaggootaa fi hawaasa naannichaatiif carraa hojii uumuudhaan fayyadamtoota taasisaa akka turan itti aanaan hojii geggeessaa fi hoogganaa sagantaa misoomaa akkasumas korporeeshinii misoomaa paarkiiwwan industirii Tigraay obbo Zeelaalam Nagus akkas jechuun ibsanii jiru. በ12ቱ ትልልቅ ከተሞች በትግራይ ውስጥ የጥቃቅና አነስተኛ ኢንተርፕራይዞች የሚንቀሳቀሱባቸው የክላስተር ማዕከላት ሼዶች አሉ። Magaalota Tigraay 12 keessatti wiirtuuleen kilaastara waldaalii garaa garaa turan. Sheedonni kunneen korporeeshinii keenyaan bulu. Sheedota kanneen keessatti waldaaleen xixiqqoo 700 ol turan. Carraa hojii guddaa uumuu turan. Oomishaalee garaa garaa ni oomishu turan. Hojii sibiilaa, hojii mukaa, uffata, hojii gogaa fi kanneen kana fakkaatan irrattis bobba'uun carraa hojii bal'aa fi gabaa bal'aa argachuun fayyadamaa turan. Kafteenya sirraa addilannaa gabaa. እድልም እየተፈጠረላቸው ተጠቃሚ ሆነው ሲንቀሳቀሱ ነበር እት ደበሉ ነቦ ዘላለም ሰበበ ወራነ ከናኒስ ወጀቶኒ ደሜ ዋጅረ ከና ረኮሃ ማዳፍ ሳጥ ለመኒ አከ አርገመን ኢብሱን አመዮና ከፈልቲ መሌ አከ ጅራን ኤሩን ወጀቶኒ ዋጅረ ከና መጥንቱም ማፊ ቡቃቲ ገር መሌቲፍ አከ ሳጥ ለመኒስ ኢብሰኒ ጅሩም ሰራተኛው ያው የምስራ ቤታችን ሰራተኛ እንደማንኛውም የትግራይ ህዝብ እንደማንኛውም የትግራይ የመንግስት ሰራተኛ ከፍተኛ የሆነ የ ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ ችግር ያለበት ሆጅቶን ወጀረ ኬኛ አኩሞ ሆጅቶ ተሞቱማ ትግራይ ከሚዩ ረኮዋ ዋሱማ አብዲ ነግዴ ሀማዳፍ ሳጥ ለመን ያርገሙ ሚጣ ወራን ቻካንኬ ሆጅቶን ወጀረ ኬኛ ረኮዋ ማዳፍ ሳጥ ለመን ወጎተ ለማን ደርበኒፍ ኩቱማ ጉቱቲ ሚንዳን ተኮሊን ከፈለምኔፍ ሆጅቶን ኬኛ ማርቲ ሚንዳ ዳንጅረኛ ሳኒ ገገፈቱ ቱራን ከናፉ ሰበበ ደብን ሰሚንዳቲን አብዲ ደቡፊ ዋንን በርባችብኔ ሳጥ ለመን ያርገሙ ካንኒም ብሮሞ መጠንቱማ ዳፍ ሳጥ ለመን ይጀሩ አመዮነ ፍሩማን ያርገሚን ጅሩ አከወሊ ገላቲ አኩመ ቀጨረምቶን ጅቶተ ሞቱማ ትግራይ ሚዳማጅራን ወጅቶኒ ዋጅረ ኬኛስ ደረራፊ ግድራማ ዳፍ ሳጥ ለምን ያርገሙ ያው አጠቃላይ የክልሉ መንግስት ሰራተኛ ተቀጣሪ እየደረሰበት ያለው ችግር ሲደርስበት የቆየ ሰራተኛ ነው ያለን ማለት ነው ዱመረቲስ ኦቦ ዘላለም ንጉስ አከጀራኒቲ ሐዋስኒ አዱኛ ሙቱማኒስ ተይቃምኒ ድሚኩን ኢላለቱ መርቱት ኢየፈኖ ኢትከኑን ረኮሙደቴፊ ኡማሜጅሮ ፉርማተዋ ራፊያ ተተማ ከነሙ አከቀቡዋ ሚቸ ኢሳኒ ደህሰኒ ጅሩም Tigraayitti hanqina nyaatamaa dalawarraa kan ka'e daa'imman umurii waggashanii gadii du'aa jiran dachaan dabala akka jiru ibsamee jira.
بيرو فايا تيغرايتيك انديسان ياتا مدلوا دائماني منغشا برهسلاسي اديس ستاندر ديتيف اكاهيمتي ديگر سنامو مات اباچورا كانكا اي دائمان اموري غنشاني غدي غويا غويان دوما اكاجران ابسيجرا ساداسا برا كمالما ديگدام الرا ايغالي دائمان كمالما ديبا سدديتيف شانتما دو ايساني ابسيجرا دائمان ديبا لما صدما وليغال تنغا بودا كندو آن يوتاو غباسني كون لطافي كيبا تيغراي اكاهينا من نيث غباسي چي افوم سيجرا ورانان دورا دواتين دائماني تيغراي ديباتو كوشان تامي سادة كان توري يرو أما كانت تيم دا چاندبالي ديباتا دي أكا غهي أوغيتين هوسبيتالا ريفرالا عايدن دوكتر سمرت نوغوسين هماني جرو يرو أما كانت تي أماني تيغراي مليونا شان أول دي گرساتا تما أكا بربادوس بيكون داند أمي جرام كبجم توتا دو توتا كينيا او دو كينيا اكوماتي فوفانيجرو هيداتوني فينتاليين امارا اينيوما امتا ليتا تيغراي همنا انجيجيرسي سوفي دوغوغا سانيرا واتانجابي ثاني ايت فوفانيجرا تشو ابساميجرا دبلتاني چامسا ديغدمي توربا برا كومالما كوداشانيتيم نموتا غراغرا ننو امارا رافيدون في منا مناتي ننؤن اكازوما باتاسكان الراباسون اينيوما في ديموغرافي جيجيرسي سو في ريرا غاغيسو ايتاني ابسامي جرام دبلتا قبنا بو روما وليغال تيناغا فريتوريان هيداتون نفنتالي آماران قابي يلافا تيغراي قد لكي ثاني بحور رام فالا كانان اينيوما امتا ليتا تيغراي هم ننجي جيرسي سوفي في دينتا تاني روطان هم نوران ايرترا والين عدتو كوماني يرو كامي يو جالا كان اتفوفاني وطاو كيسو ماتو هيداتون نامارا كنين كيبا في كابا ليتا تيغراي انا لهدو اكاسو مات ليتا تيغراي قوتو مانقوتو تيم دوغو غاتاني افا تيرا وطان جيناتي اينيوما في ديمو غرافينا نيچاونا جيجيرتي تو كان كاي يفته اوماتيچيس اني امارات اجد ا كهيري رابو چامصديق دمي توربا باراكو ملما كودا شنيتي اوات ادنيا برجاجي سو فوجتا كارغمان ابساميت جرام كزيفيو سربت ينبرو مسرا نو انو مي كتل بتالو ماننتن بمقفات يالا مان نوتو مان مثل ما سياد يزدرج يالون سيرانو يسر هم نو نيكا نين يكاكنا نرارا وطاتراني دا عمس كان اتفو فاجران اينيو ما امتا تيغراي بالليسون اينيو ما سبب را اكاكاو تتاسي ساجرو وانتي كون اموتا يجراني يكا امتا ليت اتيغراي رتيرا وطن نوكسوف كان تيفاتي دا غارو دالتان اماراتو كل ليدو اي رجراني بغار ايسن هنقبانو وان سنددان قباميس هنقبانو هجين بدي اكاسي يكا دغو غاسن يرا وطن نوكسوف غارو فايداتو كل لي هنقبو لكن مريا غزا خوند سر كمزغو فتيرن جال قبرتي منا منانا نول مقانا موتا گل مي ساتورن هيري ريتشارت يارگا موبا نان راسا ساتو سيني گت جيچونو سوداچ ساتورن اجيچا سوداچون نامون ني مراس ني بهاني جرو نامون هي دون گرو هيري ريتشارت وان هينر مان ني فيد امني جرو نامون ني هيري راكان رت يارگا من هي دوني سانينا نو امارا رابي فقوب سومان كان دوفنيدا كا يوني ساني گودان اينيما جيجيرسي سوفي يا كارا وتن اوكسو غوچابا دي هم نوتا كونين وليغال تينا غفريتوريان ملكا اينا اكا هنقبان نيف دانكا اومون بيات كي تتيت نغيني ورافي تتغبي اكا هنجران نيف كانكا يفاتي يوتا اوم دي مكان الرتي هم نورانا ارترا والين عداتو كو اوماني جراتشوس هما ميت جرام باتتغالا يسلام هيدو تنم كماتنا كفانتار توتالي اندامارا كلم ادم سكون وليغال تينغي ني چادن قوفي صدر كابل تشين سموتو مانا نو اماراتين تايجد اميتي كانو جتماجرو تمشاش متي ادم سبادي دا كانو دوفاجران وليغال تينغي ني چادن قوف هلكنغو ياهو جلي غرا غرا هو جچورت جرو كون تولو سرا يسوربت نيالو وليغال تينغا فريتوريان تندي چتي وانتو تا كامن كيتا نغي ني امتا تيغراي ميركانيسوم همنو تا ويررتو تا قبي يلفا تيغراي كيتا باسو برمدو ملفا تيغراي كباچي سوفيم بوكاتونيس غراك ايثاني تديبسو كانجد ودام هاتا اومالي كيبا كبالي تافي لطا تيغراي غوتو منغو توتي همنو تا ويرر توتان دونفتاميم امتي چيس گويا گويان تاني اتا دوگو غما جراتشو ابساميت جرام تيغراي وليغال تيناغا فريتوريا تي ملات تيثي تي غوچا تي كانجي جرتي تاوس موتو من ايتوبيان غروم يال كبالي ججبي فمن مورتان آلا تركم في لنا جينيا في تتغبي امتا تيغراي اكتي تنفودة تي آكا هين كبني هماميت جرام كيسو
سوماتو قبي لفاتي غراي ديبي سوفي بوكاتو تغراك ايتي ديبي سورتي وجلين حجة تمان وان هنجر ريف اماتي چيت اماتي اماف ساتي لما اكا جرو دا كان ايبسا ما جروم دابلين مرگد الان اما فالمان كانين اكا هما راي سوچ في بيوني غرا غراس هيدا توني فنتالي امارا في همني ورانا اير تران في تين تاتاني اماتا تغراي رت روطان جبي ثاني تفوفاني جراچو ايبسا تجروم هداتوني أمارا في وراني إيرتران يكا أمتا لتا تغرير رتروتن منا مرتي يكام توتا إدي الدنيا تين كان غفاتشيسو آكتا إلاتي شابادر إفوم ثانيجرو إتي غفاتا موما أميركانيسو دي باوات الدنيا مرتي ساكتا إث دوبة ثانيجروم أشنا فيها غوث دبالة تقبام Yaka umata tigray ratira watamut abba chuinda ndenye inuma tufe jirajet e gabas ni Human Rights Watch tibba kanabase. Director Human Rights Watch Gampa Afrika kantate la tisha badar turti tiga hatwari ntasisten gabasichi gidira umata lita tigray ratira watamefira watamajru gutu kan agar si sumiti jete. So basically this report looks at what's been happening in Western Tigray. Bu uruma irra gabasi chakal mirkanesu ummata lit atigra irra marra watama akajru kan agarsisu dam. Baradar bes gabasak abiye wal fakkata te ifatasis nejiram. Gabasni kun kan addatasisu ummata lit atigra irra yakahal addan fi akahara ra watama jirachu dam. Kanaf ammo raga gahak amnam. Gabasichi gidira baradar be ra watame kan agarsisu dam. Yaka ummata lit tigray irratti raawwatamaa jiru baay'eedha. Yaakkota raawwatamaa kan jiran waliigaltee nageenyicha booda ta'uusa dubbicha waalxaxaa taasisaa jira jette laatishan. So what we found was again terrible detention. Dhugaan qorannoo kanaan argame hidhaa jumlaa itti fufuu isaa dhiyeessi dhihoo kan qabu tajaajila yaalumsaa addaan cituu isaa namoonni hidhaman ajjeechaaf saaxilamuu isaanii manneen hidhaa adda addaa baay'inaan jiraachuu namoonni hidhaban eessa akka jiran beekamu hafuu isaanii lammiilee dirqamaan buqqaatiidhaaf saaxilamuu isaanii mirkaneessinee jirra. Kan nama gaddisiisu ammoo waliigaltee nageenyichaa erga mallattaa'ee booda ta'uu isaati. Gosa yakkota gabaasicha irratti eeraman agarsiiftuuf kan eeramanidha. Gidiraa fi dhugugaan raawwatame kana caalaa haamaadha jetti. Highlights very clearly how the ethnic cleansing campaign. Argannoon kunneen hunda agarsiistuuf kan ta'anidha malee yakka uummata lixa Tigraay irratti raawwataman hammeenyi isaanii kana caaladha. Waraanni erga eegalee kaasee hanga ammaa uummata lixa Tigraay irratti yakka waraanaa raawwatamaa jira. Yakka waraanaa kun yaaddeessaa ta'e osoo jiru xiyyeeffannoo guutuu kennamee fi hin jiru. Humnoonni amaaraa uummaticha lammee buqqisaa jiraachuu ragaa guutuu qabna. Fixiinsa sanyii fi akka waraana raawwatamaa jiran karooraan kan raawwatamaa jiran ta'uu fi irra deddeebiin raawwatama kan jiran ta'uu kan ibsite Laatisha Baadar itti gaafatamummaa mirkaneessuuf hawaasni idil addunyaa gaaffii haqaa fi dhiibbaa jabaachuu qaba jechuunis waamicha ishee dhiyeessitee jirti. There isn't a hierarchy of serious international crime. Yakka idil addunyaadha kan raawwatamaa jiru. Yakka farra namummaa ammoo gocha kana yakka kana olaanaa ta'e galmaa'ee jira. Yakka kana seera idila addunyaatti ni gaafachiisa. Nuti akka dhaabbataa yakkoota raawwataman qorannee gabaasuu qofaadha kan dandeenyu. Adeemsa gara murtoo dhiyeessuu gahee mana murtii yakkoota idila addunyaa fi hawaasni idila addunyaa ta'a. Itti gaafatamummaa mirkaneessuun wal qabate adeemsa mootummaa Itoophiyaa hordofaa jiru haqa mirkaneessuu osoo hin taane yakka dhoksuudha. Kana ammoo taasuma fudhatamaa hin qabu kan jette Laatishaan yakka humnoota mootummaa raawwatan mootummaan qulqullaa'uu hin danda'u qorannoo idila addunyaa irratti adeemsisuun haqa idil addunyaa ni barbaachisanii jettee jirti. It is the responsibility of the federal government to investigate. Itti gaafatamummaa mirkaneessuun mootummaan federaalaa dirqama qaba. Ta'es humni tikaa federaalaa gocharraa hirmaatanii jiru. Qaama bilisaa idil addunyaa qulqullaa'uu qaba. Dhiibbaa fi hirmaannaan hawaasa idil addunyaa itti fufuu qaba. Kun akka hin taane mootummaan Itoophiyaa dabalatee irratti hojjechaa jira qorannoo baay'een ni barbaachisu. Yakkoonni dhokatanii jiran saaxilamu. Mootummaan Itoophiyaa qorannicha akka hin adeemsisneef duula ifa taasisaa jira. Sababa ofii keenyaa ni qoranna jedhu dhiyeessaa jira. Itti gaafatamummaa mirkaneessuu miti yakkoota akka hammaatan taasiseeti jira. Oduu keenyaa xumuraatiin.
Gocha namota dirkisitani dabamtisu Ethiopia kesati dabala jiru hatattaman dabbachu kabajechun Komisheni mirgotanamuma Ethiopian beksitejram. Komisheni mirgotanamuma Ethiopia gocha dirkin dabamtifamu enforce disappearance erga yero iho as Ethiopia kesati dabala jiru ilalchisem. Ibsabasen motumman gocha humnambutamu. Kana dabam dabbisun tarkanfi barbachisu hunda akka fudatu namonni ethabuteetani dabaman hundim hadattaman akka hikaman gochonni rawataman irratti qorannoon gutuun geggeeffame itti gafatamummaa fi haqni akka mirkana ugafatee jira. Akka ibsa komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa baase kun agarsiisutti naannoo Oromiyaa keessatti yoo xiqqaate namoonni torba godinalee adda addaarraa humnaan ethabuteetanii dhabamtisuun kan gabaafame yoo ta'u isaan keessa jirata godina Wallaggaa Lixaa aanaa Gobboo Sayyoo tokko ni argama. Namni kun waxabajjii tokko bara 2022 tti hiriyoota isa sadii waliin poolisii aanaatiin qabame erga hidhamee booda waxabajjii 16 hidhamtoota kanarra adda bahee gara buufata poolisii magaalaa Naqamteetti erga geeffame booda maatiitti kan himame yoo ta'u guyyaa sanarra kaatee garuu eessa akka jiru hin beekamne. Tigraayittis namoota kumoota hedduu humnoota Amaaraaf Eertiraan ukkaanfamanii buutamuun eessa buteetanii dhabamsiifama akka jiran ibsamaa jira. Waluma galatti oduu keenya har'a asirratti golabneeti jirra. Wanuu daawwattaniif galata qabdu.